Aduun addunyaa arra sii baate tun guyyaa tokko seenuun isiin uman oollee katabi obboleessa kiyya. Abbaa badii keessa jiru, abbaa gaarii keessa jiru, abbaa gartee toltu jiru, abbaa badi jiru. Aduun arras carra ka carraa siif baate tun guyyaa tokko aduun teetun gad seenuun numan hafne. Guyyaa tokko qiyaamaan tokkoo tokkoo keenyatti ta'uun numan hafne. Guyyaan qiyaamaan tokkoo tokkoo keenyatti taatu namni kun guyyuma du'erraa qiyaamaan isa taatii beeka. Guyyuma duuti si dhufterraa qiyaamaan si taatii beeka. Qiyaamaa guddoo san achi eeydaati. Duuti nu dhufuudhaanuu qiyaamaan taatii quba qabaadhu obboleessa kiyya. Na'am yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii. Addunyaan tun nun sobin. Guyyaa tokko as deemu jira. Guyyaa satamuutu wahdak. Guyyaa kophaa tee duutu. Guyyaa kophaa tee awwaalamtu. Guyyaa kophaa tee kafanamtu. Wasaturhalu wahdak. Guyyaa kophaa kee fe'amtu. Xayyaara wasaasaa jaamu kanaan. Wasataqifu amaama Allaahi wahdak. Guyya kophaa kee fuulduree Rabbii dhaabbattu. Guyyaa santu as deemu jira beek. Ayyuha raahilu ila Allah. Yaa warra gara Rabbii fe'achuuf yaa'u. Ayyuha raahilu ila Allah. Yaa warra gara Rabbii fuulachi garagalee jiru. Ayyuha almusaafiru ila Allah. Yaa imaltoota aakhiraa. Yaa nama aakhiraa imaluudhaaf deemu. Anaa fi ati imaltuu aakhiraati beek. Anaa fi ati warra imala aakhiraa achi garagalee beek. Yaa subhaanallah. Kullunaa raahiluun. Nu hundi fe'achuuf yaanaa beek. Ayyuhal musaafiru ila Allah. Yaa warra gartee gara Rabbii imaltuu yaa'uu taa'u. Kullunaa musaafiruun. Nu hundi gartee warra imala yaa'uudhaaf deemu beek. Ayyuhal muhaajiru ila Allah. Yaa godaantoota, yaa baqattoota aakhiraa. Nu hundi gara aakhiraa baqachuudhaaf deemna. Min adduniyaa daniyaa.